Lubbee. Oo, Ima dubbatta lubbee mas keessa. Lubbuu maaltu na keessa jira? Lubbuu na keessaa baastee baratti. Aywa. Cijjituun lakka tokko ta'arti jedhe. Intalo. Mi amma waan gabaan irra jirtu kana laalla. Gabaa maalii? Gabaa Feesbuukaati kaa gabaan tabraa maanni. Mi ati waan as naqaasu dhiftee waa qursi natti hin kennitu. Dhaga nama naqaasu jette. Qursi nama maal si qaasaami qursi si kennaachi. Aywa akkana kaa kun dubbiin. Haadheessan jirtarree. Natti nyaadhume. Anuma kutadhu. Yeroo hundaa kanuma wanni ati nama kennitu. Waa nyaata sinyaa bulluqa waa nyaata sinyaan kennitu ati yeroo hundaa kanuma. Amma yoo shaggarii galtullee nyaata kanuma Galata qopheessi. qabdu. Maayini maayini. Qamadii bar gootaraa ka fixxee garaa kan akka nyaattee gootaraa gootee maa inni. Ayi garaa kana itti hin Ee, kama gara nyaataa Amma ba'a. waan jaaladhu naan dhufte garaa kana. Ee, Hadha kana qabaachuur Eh. kana qabaachuu si wayya. Garaa qabaachuu. Sammuu qabaachuur yoo kana qabaattee dhaka jiraattu. Maaliif naa bilbila badhaadhinni maaliif naa bilbila warri taayyee taayyeen maaf naa bilbila. Garaa kana ilaalee qabaannaan osoo kana qabaannaan. Ila, sammuu zoor jedhee qabaachuu namni si wayya ilaala. malee. Sammuu qabaachuu eenyu si beeka. Eenyu eenyu keessa kee si beeka. Kana qabaannaan fagoo. Fagoo fagoo si ilaalanii fagoo nagaa noora shamaa sin jedhan ittaloo kana qabaadhan. Siif hin galle jedhe. Sammuu qabaachuu. Akkasiin jedhe amma ollaa dhaqee dhufe ilma abbaa ganamoo gaafadhee dhufe. Okkooti ani hin gaafanne ani hin gaafanne Si komatanii ral'attee. Biiziin jedhe ittiin himtu intalo. Biizii maaliin taate jedhe. Maali boosguuta kana banateetiin kunoo waa'ee qabsootti ofanaan jechaan qabsaa cimaa ta'eera. Ati qabsaa taate muka Oromoo gurgurattu taate. Intalo jecha kana hin deebisin hin jenne. Ani barka ati Jecha jettu kana irra hin deebisin isin ka hin jenne. Oromoo gurgurattu ta'aa jirta muka Oromoof hojjetu ta'aa jirta. Qabsaa'ummaan kan kee Amma kana siin hima. galu. Yoom naa Amma gal. siin galu. Yoom naa gal. Yoo shaggarii galteetiin naxalaa gaabii bareedu ofirra buusteetiin borsaa si deebistee shurrubbee ta'e waliin gabaa. Haqa ilmaan Oromooti. A jedha gabaa Haqa keessa. ilmaan Oromoo nyaattee. Ilmaan Oromoo miti. Haqa Oromoo yoo nyaadhaan Oromoo miti. Karaa seeraati. Amma deemi jedhe. Deemiiti amaana haadha isaa fe'eeti waan naan jettu. Mucaan isi dheengadda naa bilbilee ture imoon. Naa bilbilee viidiyoon si arga jedheera galgala koottu jedhe. Yookiin booda xiqqoo eegi fuudhi deebi. Ammayyuu fuudhi deebi deemiti Ilma amma. isiitii abidda. Ilma isii ta'e nu amma amma uummata Hayyee, kanatti uummata ani kanatti deema. ofirraa haasa'an illee amma wannaa seenee. Maal see? Bada barcuma afaan fakkaatu. Liivii fidi barcuma naa fidi jedhe. Jala kaasaa qo'ee kanneen ofirraa haasoftu. Ofirraa haasa'e. Ayyee, Asiin kottu mee kunoo daddafe. dhiiga Oromoo dhugi. Rabbi Kai si dhugame balleesse. ati dhugame ati. Badde kun akkasii achi kaadhu. Deemiiti, Akkaatuma anan liiviitti tolcha, seenanii deemi. deem beeku qabsaa Oromootu fiin jetta. Achi Deemi kaadhu. deemi ka kana natti miti. Ayyaani, Haadha obboleeti maal jettu? Maal? Fuudhi kottu mucaan isii viidiyoo bilbilaa Suudi Arabiyaa irraa. Ayyee, Si fuudhee. dubbisuu barbaada ilmi kee. Buna illee achumaan dhuguu eda. Fuudhi kottu amaana Ayyee, fuudhi buna kottu dhuguu mucaan edaa ganamaa achi galgala moosoo jinarra balleessa ganamaa galgala moosoo jinarra balleessa. Ayyee, Amma ayyee. seenaatti deefne. Ayyee. Haadha liibii kana seenee maanni bimbaayitti moo maanni sadda arganii. Eshi. Assalaamu alaikum. Jirtani hawaasni Oromoo hundi keessanuu seenaa seenaa dhawaa ajaa'ibaa qabadhee dhufeera. Mee nama meeqa share godhe? Share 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 sheerii 500 barbaada. Sheerii 500 sheerii 500 dubbiin qacadhisanii miti. Seenaa share share mee sheerii 500 sheerii 500 sheerii 500 yoon taane ajjalaa bahi. Warri nama arrabsullee ajjalaa bahi. Dubbiin tagandummaatii miti. Dhugaa jirtu wali himna nuti. Seenaa mee. Musxafaa Musxafaa mudhattu. Musxafaa mee tangaasaa. Kottaa mee kottaa yaa ijoollee isa deemtan ofiinuu yaa ooltanii hadhaan seenee nan baddani. Banti bantuwwaa mee koo seenaa haadha tiyya seen. Koo mee bantiin seenaa mee hadha waa'ee ajaa'ibaati. Waan ajaa'ibaa fuudhee dhufe namni 5000 yoo share hin goone hin dubbatu. Namni 5000 seenaa godha. Ani hin seenu kanallee liivii nama liivii maali akkanallee seenu ani. Namni guddaan waan akkanaan asu. Seenaa mee hadhame obbo Bantii Musxafaa bu'inti ergadhaa maal jedhan vaayini moo vaayini ergadhaa mee kottaa. Mee nama meeqa seeneera? Nama 500 warri nama arrabsitan ba'aa as keessaa. Mee seenaa mee share godhaa mangistii biraan naa ga'a. Bada banti kottu mee seeni qama. Moosoo jinaa barreessitellee hin dubbifne ani ariifadhee. Nama wayii gaafachuuf deeme jedhe. Bantii na ergi bantii saahiba kiyya koo seeni kaa. Musxafaa woch eessa deemtadha ijoollee ufiinuu gayyaa wal tanadha seennaani seenaa mee. Walgahii san irratti illee hirmaadha. Seenaa mee koottaa. Addunyaa maraangaa share godhaati warri nama arrabsitan. Warri nama arrabsitan as keessaa block ta'a. Block isin godha. Takkittiin teessan nama arrabsinaa as irratti. Takkittiin teessan. Badhaadhinni badhaadhameera. Gabaabuma badhaadhinni badhaadhameera. Laakiin warri arrabaa as keessa tul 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 asirra jettan natu gadi isin deebise. Warri nama arrabsitan ajjalaa ba'a. Ba'a ajjala. Warri nama arrabsitan ajjalaa ba'a. Hundi keessanuyyuu block isin godha. Block isin godha achi baay'ee as keessaa nama arrabsita. Deemi haatetii ergan. Jetta asirra baatee waswaaxem. Ila dhufte kunoo takkitti sandaama. Waan kiyosaasee fitin dhufte kunoo. Noori noori noori. Nagaa haadha tiyya. Mee dubbadhu. Bondoshkiin na didee, bondoshkiin na didee. Takkitti sandaaboo, takkitti sandaaboo carraa maal qabdaa? Anaa si galchaalu bade karaa bondoshkiin. Seeni mee haaraw irra deebi gaafadhu, irra deebi ergi. Irra deebi. Taawwanitti illee itti bilbil mee keessan itti bilbil. Haa seenani. Seenaa hundi keessanuu. Seenaa. Seenaa seenaa seenaa. Biraan ga'a giristoota. Giristoota biraan ga'a. Giristoota biraan ga'a. Biraan ga'a mee warra girisaa. Kana yoo bira geettan hin adabattee teetti. Kun qoricha budaati. Biraan ga'ame. Takkitti sandaaboo. Welcome. Welcome. Leewee takkitti maal si jedha si lama sadi si jechuu qaban. Takkitti sandaaboo osoo hin taane sadi. Maaliif takkittiin takka taate? Yoo duute namni bakka kee bu'u hin jiru. Sadi laakin osoo shan ija taate takka as kaa'annee, takka Jimma si kaa'annee, takka Harargee, takka Oromiyaa kutaa Oromiyaa keessa si kaa'annee achi nu ashqonaa qomta. Qomaaca. Bilileen dhufte bililee. Bililee. Dhuguma bililee be'ati. Bililee billistee dhuftee asaatii as seenetti. Kottu be'a. Haasa kaleessa keessan dado. Mee ila dhuftee lakuun ila. Ila sareen daaranchi fooqira. Kana maa akka funyaan irratti dibattee. Bililee. Kanaafi bilileen illee si hangaa isaanillee dhufe kun amma seentan seenaa mee warri badhaadhu hundi keessanu mee badhaadhummaa keessan agarsiiftan kan. Nu warri badhaadhaadha badhaadhummaa teenya agarsiiftan. Seenaa mee okkote badantan ogaabii seeraan hin miidhu. Akkam taate mana hin jirtu ada. Seenaa mee bililee mee maa takkittiin maaliif badde tasandaaboo hin jirtu hin baate. Kanaafi amma namoonni baay'een seenee jira, amma gara yaada kiyyaatitti deema. Gabaabumatti warri badhaadhinnaa hundi kennaa akkuma maqaa keenyarraa eegalu badhaadhomnee jirra. Tarii dammoo warri girrissaa girristoonni adabattanii yoon taa'inii dhugaa rabbii isiniin jedha. Adabattanii yoon taa'inii natu likki likki keessa isinii. Anatu bilileen taa'e waan takka ittiin godhin. Bilileen illee hangaa isaanii illee taayyeen illee waan takkitti hundaayyuu ana dhiisa. Hundaayyuu ana tokkocha dhiisa. Har'a girrisa afaan qabsiisu bilileen barbaachisu, hangaa isaan barbaachisu, taayyeen barbaachisu. An tokkochi baqe. Anin jaare malee arrii tana narra argite malee keessi kiyyan jaare. I don't believe it. Okay? You are understand me? Understand me you? Girrisa understand me you? An tokkochi baqi girrisaaf. Hin jaare malee. Maal abbaa isaa itti gadi mani. Hangaa isaa share godh. Share godh, hangaa isaa maal dhaabattee taate share godh. Malaaxa share godh. Bililee akka maqaan kan kee bililee chambee bililee chaana mana bira bililee yoo jedhu amma maqaan kan kee bililee takkitti bareedda bililee chan bareedacha. Amma shamaran maal jedha ijoollee xixiqqoo yeroo dur ijoollee yeroo diqqeennaa yeroo dargaggummaa keessa jirru ijoollee yoo kun amma ijoolleen bara kanaa in jana yeroo jana jana kana siif du'ee sii maal ta'ee maalitii akkan jedhe nu bililee jennee waamne maali bareedina irraa waan atama namni godhin bililee fokkottu bareedduun akka bililee hin jirtu. You understand me? Bareedduun akka bililee hin jirtu. Bareedni fuula bichaa yoo ka ta'u keessaan amma yaadni sammuun bilileen qabduu fi sammuun taayyeen qabu tokko. Wanni bililee irraa ba'u, wanni malaaxaa sanii hangaa isaa irraa ba'u tokko. Wanni narraa illee ba'u tokko. Kanaaf akkuma maqaan keenya nu badhaadhe nus badhaadhomneerra. Share godh, taayya share godh. Taayya share godh. Share godhi. Hundi keessan hadha wal jala share godhaa, addunyaa mara naa geessa, addunyaa mara. Tara mangistii wannaallee dhaga'uu barbaada kan eeggadda abbaa ajjeefateen kinjijoo kimo'een innillee dhaggeeffatuu qaba kan. Innillee dhaggeeffatuu qaba, mangistiin sun illee dhaggeeffatuu qaba. Share godhi. Eektiraallee mangistii eektiraa mangistii isaa san bira illee geessa. Kanaafi gurratti sin caloo jedhe hangaasaan malaaxichi kiyya. Ishee na nyaatte. Gurratti sin caloo wanni jedhe waa malee gurra isin caloo hin jenne. Bantii, koottu seen. Bantii, erga hodhama sii kennaa tara haasa'e, koottu seeni haasa'e. Intalo ambaash mana hin jirtu, mana hin jirtu, dhiifama dhiifama. Kanaafi yeroo namni waa jedhu arrabaan jalan deemnaa dhugaa. Ijoollee as keessa nama arrabsiisan hin beekamu. Ijoollee warra girrisaa as jara waliin nama arrabsiisan. Arraban barbaachisu, nama arrabsinaa. Nama arrabsinaa. Fudhadhee kaaree 600 fudhadhe maal fidda? Ile kun amma ile girrisaa waan nan. Ati indoom girrisaa waan na. Ila kunoo kaabut. Jalda buuk. Jaldo buuk. Bantii, battii qo'emee battii na eeggadhu, xiqqoo eegi battii. Kanaafi takkitti sandaaboo warri bilbiluu dhaabdanillee dhaabaan bilbilinaa. Block isin naqaa. Hangaasaa obsi. Obsi sabiretti haramni obsi. Kanaafi jedhaa hammarraa ba'uu edaa chaarjiillee na cufaa jira. Fuuldurri keenna, duubni keennallee, bitaan kennallee, mirgi kennallee, wanni kenna badhaadhuma wajjiini. Kanaaf warri badhaadhome akkasumas badhaadhoma jedhaa, beqqa amma nagatti. Kasi kaadhanan godheefi ka. Kiristoonni kana yoo fudhatte isin gaa amma badhaadhinni lafa dabaluu qaba. Lafa 500 haasofne maasee 500 miti, 5000 iyyuu qaba. Abbaa shurrubbee. Dhuftanii? Dhufne. Dhuftee dhufte fuutanii dhufte nagaa akkam jirta, fayyaa, nagaa akkam jirta, nagaa taa mucaa keessantu bilbilee ka Saudi Arabiyaa jiru sun hin bilbila, viidiyoon haadha tiyya arga jedha yeroo mara. Anuu yaade guyyaa mara dhufee tuma dubbisa jedha. Ijoolleen bara mucaa barakaa wayii qabda. Eebba kiyya qaba mucaan. Mucaa bara akka mucattii tiyyaatii miti. Maali mucattii? Mucattii tiyya birrii arguu didda. Cadhisima ergaatti ganamaa galgal. Kana waan biraan haasa'e. Hin waakkatin. Akka namni nagaa jirtan. Nagaa jirra. Akkam waa dhibee amma jedhan kana dhokataa jirtanii. Kanaaf isinirraa fagaanne bara, addaan fagaadha jedhe. Ilmi kiyya yoo bilbila addaan fagaadha jedhama. Intalo ammashaa duratti as fidime. Maali kana luukiin nu keessaa nyaate, liikii seenee baaraa fi amma mi'a siiti isaan. Maali liikiin jedhan immoo? Cadha kuni waa mistiraati, waan isin beektanii miti ta'e. Maali adda kanaaf ollaan marti waan keessan haasaya. Qoy qoy qoy, mee maal haasaan jetta waan kiyya? Bara ollaan abbaan ebalu akkas ta'e akkana ta'e jedhaniituma haasanian keessa illee waa baay'ee illee hin beeku. Dhuguma saaran Ilma haasan. Intala ati gachaadhisi siika Atumsiisa gabbaatiin akka qilleensaa. Soogidda bitachuu dadhabaa. Waya oduu afuufaa deemtu ganda Anuu keessa. dhagee isaan homaan goone. Maali inni kana geettan? Waa Maali? keessa hin beeku. Haadha saafayaan isin Keessa hin wadhan. beeku maha haasaan xiqqoo dhagee. Mee maal fa fudhate? Lafa faa fudhatee. Maal maal maal? Namaan haasaanii gizee baay'ee bilbiluma kana qaqqabatanii tumaan. Maal fudhate dha? Lafa fudhatan jedhan. Nan bade kan talo. Hin waakkatin. Haadha saafayee Sobaaree. isin kabajna. Na tumsiisuu fedha. Dhagaa intalo gachaadhisat. Lakkaa isinillee waliin lolina. Abbaa saafee waliin lolinaa mee isinillee. Haasaan nama kan namni haasaan kan isin dhugattee fudhatta haadha saafayee. Maal beeka, waan dhugaa rabbi tokkocha beeka. Na amantu haasaa aniif si waggaa intalo. Fudhattee. Lakka hin tuminaati, isinillee fudhatanii ollaa guutuu haasa'aa Haadha jiru. saafayee yoo fudhadhe lafa Oromooti. Lakka.